Jimaa matarratti baattee, boorsaa baattee Maqalee dhayxee, gaafa jabaatte mootu gara biyya faranjii deebitee alaabaan tun taattee. Sanyii kootii hidda tola. Akkam jirtu? Na amani. Ummata kiyya, atti shawwadu, atti shawwadu. Warra amma Oromoof qabsaayaa jiru kana keessa xiqqashoo karaa mata qabu Abiyyi Ahmad Aliiti. Wanni jechaa turreef bakka nuti hunduu xiraata ta'uu hin beeknayyuu. Anamma paartiin Oromoof qabsa'uti tun guutuun isii, akka kiyyaatti, akka aslitti, paartiin maan Oromoof qabsa'uti tun guutuun isii Oromoof hin qabsa'utu, Oromoo irratti qabsaa jirtu. Hundi isii xiraata Oromooti. Osoo anaa taate, osoo namni na dhaga'u jiraate, walaa kaafaa kee, walaa abaa'oo kee, walaa bilxiginnaa kee forget gooteetiniin, delete goote, paartii biraa argite, paartii ummata isaatii dalagu osoo ijaarratanii irratti tola. Hin danda'amu iyyuu, garuu sunillee hin danda'amu. Anything, garuu hundi isi jaarraa kana keessa namni ummata isaatii qabsaa'u jiru nama tokko lama akka dhuunfatti yoo taate malee, akka paartiitti yallama, akka paartiitti yallama, akka paartiitti yallama. Ka ummataa qabsaa'u hunduu aangoof qabsa, aangoodhaaf. Bar paartileen Oromoo kun warra karaa nagayaatiin filannoo hirmaatuuf percent irratti wal lole. Ani 95, ani 45, ani 25, maan ka maan ni aansaan. Daawud Ibsaattu fixee bar dubbii. Gaafa Eertiraa gale, waraanni lamaa biyya tokko keessatti hin ta'uu Abiy jennaani, maanno fachi, maanno affachi jedhee bar. Akkasuma kunillee eenyutu Abashaadha alaabaa lafa sii kaaya, eenyutu Oromoodha alaabaa tana uffata? Maannoo fachi, maannoo affachi. Dubbiin dubbii Daawud Ibsaa sani. Ati Oromoo miti, alaabaa tana lafa kaayi. Ani Oromoodha hin godha ka jettu yoo jiraatte, maannoo fachi, maannoo affachi, dubbii Daawud Abiyyi jedhe san taati. Hunda keenya jaalata. Hunda abboota keenya hunda dhumeefi. Si galee? Alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo tanaaf Wallaggi qofti hin dhumne, Wallaggi qofti godhachuu qabu. Shawaan qofti hin dhumne, Harargeen qofti hin dhumne, Jimmi qofti hin dhumne, Arsii Baala qofti hin dhumne, Gujii Booranni hundi qofti hin dhumne, Iluu fi Wallo qofti hin dhumne. Ilmaan Oromoo kutaa Oromiyaa hunda keessa jirantu maqaa Oromootiin, maqaa alaabaa tanaatiin wareegama barbaachisu kafala. Kafala. Jaalatte jibbite, yaada isaa deeggaruu dandeetta, yaada isaa jibbuu dandeetta. Alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo Abiyyi Ahmad Ali uffatee kallacha kee keessaa minni si facaasu mirga guutuu qabaa. Dubbii isa dhuma. Ila dubbii isa dhuma. Isa dhuma mush Abiyyi mitiyyu bara. Abiyyi ekalee Jowarii minaamin minaamin minaamit miti bara. Ati lafa nagaa jettan, Abiyyi boru ganama alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo tana uffata, "የኦነግ ልጅ ነኝ" jedha. Si galee? Obboleessa isaa keessaa akka barbaade as fuudhee minni surri si facaasuu mirga qaba, ilma Oromooti. ምን አባት ያመጣል? የምታመጣ ነገር አለ አለ ወይ? የለህም። ምንም አታመጣም። ምንም abbaa fedhe as bar buudhe jechuudha. Yoo namichi kun obboleessa kiyya, ilma Oromooti, anaa kana Rabbi silxaana tanarraa nagaa'e, ummanni kiyya qaata natti hinaafan jedhe bar, gaafa namichi sun natti hinaafan jedhe dhugaan seene. Nama jaarsaa wayitti siqee gaafadhe, ummanni keenya yeroo bakka gaarii gaan namatti hinaafanii miskiina. Amma dhugaa Abiyyi reef argaa jira. እንደውም EPP ሆናለሁ yoo gale na hidhaniif malee. Sini gale. So kanaaf obboleewwan kiyya, anamma isinitti himu. Waan isinitti himu, warri haala kanaa waccan, miidiyaa kanarraa waccan bannaataach, yoo xiqqoma dhiiga Oromummaa qabaattan, yoo xiqqoma saba keessanii quuqamtan, doktorri fuuranii jiru, mukayyafaa banatanii meeqa doktorri fuuranii jiru, doktorri keessan isin jira qabaattan, ujoollee bosona jirtu tanatti gufuun ta'ina. Ujoolleen bosona jirtu tuni lubbuu ofii kennaa jirti. Ati ala kana teette, miseensa abaa'oo taate, deeggaraa abaa'oo taate, hojii gaggeessaa abaa'oo taate, alaabaa kiyya lafa kaa'i, Joowar diina Oromooti, Joowar ergamaa ifiippiti jetta. Gaafsan immootu gaafsan. Gaafsan warri Jawariin jaalatu, warri KFO deeggaru, miseensonni KFOtii fi ABO jidduutti girrigirri girrigirri dhiisa. Girrigirri bu'a. Gaandaa fi kutaa wal nyaatu dhufu. Amantii wal haleelu dhufa isinii galee. Ijoolleen tunillee miidhamuu mala. Si galee tokkummaa ይሻላል ማለት ነው። በጣም ላብ በላብ ሆነናል። Qabsoorra jira waan ta'eef aarsaa kafalaa jira ammaan qabsoof aarsaa kafalaa jiraan oromtichi gootichi keessa. Isinii galee aarsaa kun amma fuuraan an akkatti fuuraa jiru kun bishaan hin seenaa damno dhiigam aarsaa namuu waan danda'uun aarsaa godha ka isinii galee. Namuu waan danda'uun aarsaa godha kun አሁን እኔ ለህዝቦቼ ማለት ነው saba kiyyaaf dhiiga fuuraa jira dhiiga ደም ነው ይሄ አሁን ይሄ ደም ነው። ቀላል እንዳይመስላችሁ። Namni 3000 kun share godha dafa. ሌላ አጀንዳ እንቀይረው አጀንዳ bareedaa bira daddafa share godhi. Ani ko ummatuma Feesbuukaa kana wooma isaan mataa dhagaa godhanii ta'aniif ko shareiin baxabbaxame addunyaa gizee hunda akka an dhufeetiin daawwaa isinitti godhu yoo footan shareii kana isin kadhee isin kadhee isin kadhee isin kadhee isin dinnaan isin dhiise. Wallaahi ammallee yoo xiqqaate yoo shareii 1000 ol hin ta'in wallaahi Facebook kiyya gubaan TikTok irra oola nagaya. TikTok ummata gaggaarii, ummata qulqulluu, ummata lubbuu ufii namaa kennu ummata TikTokii bira deema. Dafa hinaaffaa dhiisati waan nyoorota harreeti. Osoo TikTok irra jiraadhe yoona leenca meeqatu baagidee akkatti waan mi'aa haasa'u kan wallaahi billa. Leenca meeqatu baroodha yoona mana kiyya keessa. Guys bikkoo Facebook. Wallaahi leenca meeqatu olutti haala jira waan motora meeqa makiinaa meeqa. Isin share godhuun garaa isin nyaata ko. Hai ummata. Mee namni meeqa share godhe? Share godhe. OMN ni ta'e atin jedhe. እኛ ብርቅ አይደለም። አልሐምዱሊላህ ummata nu jaalatu baay'ee qabna. Hordoftoota baay'ee. Osoo namni ummaan akka asliitti hordoftoota baay'ee qabu kunillee gandaaf kutaan nama qoy. Amma asliini homa feetellee taatu hordoftoota baay'ee qabdi. Gizee namni rakkate birrii guruu yoo barbaadde sinii galee walii qabdi. Jarri alaaban teennaa lafa kaayaa jedhu kun bar hiriira yaamee nama tokko hiriira hin baasu nama tokko nama tokko ummata nama tokko hiriira hin baafne. Nama 800 qofa share godhe በጣም ተናድጃለሁ። Namni 1000 ol 2000 ol share godhuu qaba wallaahi. Ana ammaa achi asitti hin deemu. Anaa kana jabeeffadhaa qoricha budaati. Gadhee mataa isaa. Amma viidiyoo kiyya kana dhageettu hundi siin ficooti. Mucaan baalageen sun Facebook irratti deebi'e jetti isin tuutu. Ina Jawaarii kee jaalatta taanaan Oromoo jaalatta taanaan an baalagee dhufee akka isinirraa gara yeroo odan anything yeroo allaahi dhufu share share godha. Silaa waa dubbachuun beektan hin sodaattan. Sodaa keessaa ba'a. Rabbiif jiraadha. Rabbiin nama jiraachisa. Si galee. Anything paartii fedhanii gadi viidiyoo kiyya share godhi. Because ani paartiif hin sagadu waan ta'eef. Miseensa paartii kamiyyuu miti. An KFO miti. ABO miti. Bilxiginnaa miti. Ilma Oromoo kophaa kiyya jiraatudha. Tola bala. Ha? Dafa share godha. Nama meeqa share godha Ridwaan? Nama meeqa share godha? Nama 3000 keessa namni 800 qofti share yoo godhu kun nayyaanne jechuudha. Mee nama meeqa share godha? ስንት ሰው ነው share ያደረገው? ይሄ kun dirqama. Nama 840. أعوذ بالله. Cufe bakka baay. Share gootammoo isinitti cufe deema. Share gootammoo isinitti cufe deema. Anallee ko profeesaruma sanna gootanii tizaazii kiyya hin fudhattan moo hin fudhattan? እንደ akkuma barri profeesaroota biyya alaa taa'eetiin hiriira waamee namni ba'uu deemna goraa jirtani. Akkamitti isinii qabsoofnaree isinuu fudhattani? Mee amma ummanni namni 3100 kun share gochuu didee namni biraa akkamitti gabbayee lubbuu kennaan osoo boru gabbayaatiniin hiriira bayaa jedhe. Isa dhugaa rabbi abdii shaas jala deemtee ergi ergi jalaan oolin afaan baniitiin dhageeffadhu abbichuu keellee faarsine feetu share godhi kaarroon na dhageeffatu maal haa taatu. Dhimmi haasayaa jirru dhimma badhaadhinaatii miti dhimma alaabati sin ilaallatu abdisha deemi qama ijimaa kee fura wusha. እዚህ ጋር ካድሬ tokko as jala jira ka duraan biyya arabaatiin eegaa ture ergi ergi soddaa inni kababa ውጣ ከዚህ waan si dhagartee comment nama meeqa share godham? ስንት ሰው ነው share ያደረገው? ስንት ሰው ነው share ያደረገው? Barreessi comment irratti. Mee anam akkamitti hiriira waama dhaba? Mee akkamitti hiriira waama? Namni 3000 kun yoo share godhuu dhaga'uu dide akkamitti yoo an boru gachuu gabbayaa karaa cufaa jedheen qeerroon gadi ba'ee karaa cufa. Nama kuma mee wallaa kuma jedha. 1,000 nama 3,200 keessa moo wallaahi kuma. Mee amma akkamitti amma osoo hanga bayaa karaa cufa jedhe 1,100 gahaa miti. Namni 1,000 biraa share godhaa malee 1,000 biraa. Because yoo sheerii baay'ee kiyya kana argan warri isinitti bookkisu. Alaabaa lafa kaaya isin hin jedhu. Jawaarii keessan irratti duulu mucaan baalageen sun dhufe jedhe ani isinii jedheeti. Isinii jedheeti laraasee adeelam. Namni damoosa naarraa muru hin jiru, damoosa naa kafalu hin jiru. Deeggaraa paartii kamuu ta'e share godhe. Wal sodaatan ጊዜ an Facebook irra deebi aslii mattuwal jennaan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nikularuma Abiyyi Turk irraa fidu sani asliin Facebook kana irratti. Nama tokko hin balleessa jennaan hin balleessa. Warri xalayaa baasu maal jedhu kun hundi isaa afaan qabata. Anaaf rabbiin sodaata warri Facebookaa ila. Man rabbu koo jedhaniin Dr. Asli jedha warri Facebooka fayyadamu. Warri waa balleessu kun jechuudha. Osoo gaafa inni du'e man rabbu ka jetteeni Dr. Asli jedha. Asli onnee saba Oromoo jedha. Kalaamsa haza. Nama meeqa share godhe amma? Ready. Ready Adam. Comment. የት አለ ማድረግ ፈልጋለሁ። ስንት nama meeqa? Baxabbatu qabda sheeriidhaan baxabbata. Hundi isaa haa dhaga'u. Waan haasayaa ture sana argan. Anything warri share gootan galatooma namni 3,000 wayii kuni hundi keessan galatooma gabaabumatti yaa uummata keenya. Jaarraan kuni jaarraa 21ffaa keessa jira. Jaarraa sanaxxale keessa jira isinii galee. Jaarraan kun jaarraa yaada yaadan morman. Jaarraa mana keessa taa'anii booyanii miti. Mana keessa taa'anii boo'anii miti. Kanaaf obboleewwan kiyya ila dhaggeeffadha. Ilma Oromoo kamuu ta'i Oromoof waggaa 100 qabsaa'i. Jawaariin dhufnaan nama ija Oromootiin dhufte. Seenaa deem. Kabaree deem. Eesh. Kabaj. Jannati seenaa ati duriyyee taate. Ati gaafa Jawaariin dhuftu erguma gaafa Feesbuukiin kun uumameeti nama Jawaaritti bu'eetiniin kasaare malee nama Jawaaritti bu'ee milkaa'in agarre. Kuni ragaadha. Sini galee. Abbaa feete ta'i abbaa feete. Qabsaayaa feete ta'i goota feete. Beekaa feete ta'i kama feete. Bajawaar kamaxxa ija Oromootiin dhufte. Ija Oromoo 50,000,000tiin dhufte. Kuni dhugaa kana fudhachuu qabda. Profeesara ta'i yoo feete, injineera ta'i yoo feete waan feete ta'i. Wama feete. Jawaar ቀይ ስለሆነ ምን ስለሆነ ምን ስለሆነ አይደለም። Namicha Abashaan irra duulaa baateyyuu maal jedhaa jirti? Yoo Jawaar hidhame Itoophiyaan nagaya taati jenne Jawaar hidhamee dibibliqaa የወጣበት ኢትዮጵያ አየን jedhaa jiran Amaarru. Jawaar yoo hidhame Itoophiyaan nagaya taati jennee Jawaariin boonnee Abiyyi akka nu hidhu boonnee hiisifnee Jawaar hidhamnaan Itoophiyaa daaraa taate. Agarree jedhanii Jawaariin dhiifama gaafataa jiran. Namicha alagaanuu hammana quudheef ati hinaafan guutamtee ani maa akka Jawaaritti uummanni na jaalatuu dhabe. Ani maa akka Jawaaritti biyya hundarra deemee simatamuu dhabe. Ani maa akka Jawaaritti anaaf jedhee namni lubbuu ofii baasuu dhabe. Akka Jawaaritti jaalatamuuf akka Jawaaritti lubbuu kee uf kennuu qabda bara. Ati akka Jawaaritti jaalatamuuf akka Jawaaritti lubbuu kee uf kennitee saba keetiif dalaguu qabda sabni kee si jaalata. Ka Oromoon jaalatu Jawaar qofaa miti. Laal marroo amma marroo namni jibbu hin jiru. Ani deeggartoota isaanii jibbaa marroo fi Jawaar ija tokkoon laala hin jaalatu. Marroo laali lubbuu ofii takkitti kennee bosona seenu. Ilma Oromoo ta'e ka marroo jibbu tokko as fidaame. Ka marroo jibbu tokkocha as fidaa. Warra dabre yoo fudhatte Waaqoo guutuu maaliif jaalatan? Akka Jawaariif marroo kanatti lubbuu ofii kennaa turan. Haaji Adam Saaddoo maaliif jaalatan? Iccitii nyaata isin waraqaa baaftanii barreessaa ooltan uummata udaan wajjin waan haasayaa bule udaanu isin. Jaarraa abbaa gadaa maaliif jaalatan? Oromoof wareegama kafale. Baara gubbaan biyya Arabaa kana deemee qawwee galchaa ture. Baaroo Tumsaa maaliif jaalatan? Dhugaa fi dhugarratti warra gaafa jiru saba ofiitiif jiraate, gaafa du'ellee saba ofiitiif du'e, Oromoon bara baraan yaadata, bara baraan jaalata. Guyyaa goototaa jedhamee maaliif kabajama? Warra gaafa lubbuun jiru akka Jawaar kanatti saba isaatii dalagaa ture, gaafa inni du'ellee guyyaa guyyaan, bara baraan, waggaa waggaan jaalata. Ati saba kee biratti miti, ilma namaa kan birattuu jaalatamuuf karaa dhugaatiin, sammuu barumsan guutameen, qabsoo tarsiimoo qabduun saba keetii dalagamuu qabda jechuudha. Dalaguu danda'uudha qabda. Ala balazaa manuma ciiftee yoo akka jaartii masaanutti hinaaftuu hinaaffaa qofa oofte, eenyu abbaa keetu si jaalata? Jaartiin teetu si jaalattu. Mistih eraasu jaartiin tee si jaalattu jedha. Dhiira hinaafu jaartiin hin jaalattu. Dhiira hinaafu. Dhiira mana taa'ee isima caqacaquuf du'a. Ber dhiiruma mana taa'eetiin isima caqacaqu, በዚህ ገባች፣ በዚህ ወጣች፣ እከሌ እንደዚህ ያለሽ፣ እንደዚህ ያለሽ jedhuun hin jaalattu. Isinii galee? Kaameraa dura maa dhaabattani? Utu. Isinii galee? Soo kanaafi Jawaar lammaffaa ta'uu dandeetta. Inshallah, yoo saba keetiif dalayde Jawaar tokkoffaa hin taata. Bakka Jawaar jiru kanarraa si galee irraa utaaltee seenuu dandeetta. Kana akkamitti dandeetta? Jawaar daran taatee yoo argamte Jawaar caalaa jaalatamuu dandeetta. Hinaaffaniyyuu miti. Saba kee biratti fudhatama argachuuf yeroo taa'a jetteen akka sabni kee taa'u, yeroo ka'a jetteen akka sabni kee ka'u, yeroo karaa cufa jetteen akka sabni kee karaa cufu, yeroo lagadhaa jetteen akka sabni kee lagatu, yeroo ija takka rafu jetteen akka sabni kee ija takka rafu godhuudhaaf tokkoffaa barachuu qabda. Lammaffaa hayyummaa qabaachuu qabda. Sadaffaa tarsiimoo qabsoo beekuu qabda. Afraffaa dhugaan dhugatti lubbuu kee, humna kee, yeroo kee saba keetii kennitee saba keetii Jawaar daran yoo dalayde homaa rakkoo qabu. Atillee ilma Oromooti, Jawaarillee ilma Oromooti. ሁለተኛ ጀዋር ወይ ደግሞ ጀዋሪን ገልብጠህ አንደኛ ጀዋር ልትሆን ትችላለህ። Garuu mana teette ka tarsiimoo qabsoon beeyne, ka lubbuun kee garaa si nyaatu, ka dhageettii tokko hin qabne, hinaaffaa qofaan guutamtee Jawar kunoo Jarman jira, Jawar kunoo Ingiliz jira, Jawar kunoo Faransaay jira, Jawar kunoo Ameerikaa deeme, dhufuu fi Rabbii jedha anarraa hambisaa yoo jette, maal abbaa keetu si dhagaya? Yaa ibna tushtush, eenyu si dhagaya ko? እንዴ gaafa Jawar waggaa lamaan hidhaa ture sintuu Jawar በአይነት አመጡን እኮ። Jawarii tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa akka gandaatiin namuu fidate. Akka gandaatiin Harargee Jawar tokkoffaa fidatte, Arsiin fidatte, Jimmi fidate, Wallaggi fidate, Shawaan fidate, Gujiin fidate, ganda gandaadha. Nama akka ganda keenyatti, akka Kaayirootti jechuudha, akka isti Kaayiroo kanatti Jawar tokkoffaa ture warra Kaayirootti. Gaafa Jawarii jiru sani Jawarii dhaabaanan Feesbuuka dhiisee bade. Akka isti Kaayiroo kanatti jedhama, warra Kaayiroo baqattoota kanaaf Jawaar tokkoffaa ture. Likki Jawarii dhaabaanan ushurut jette arabni hafuura walii qabadhe baatii meeqa kunu zim push godhaa, share godhaa si galee. Kanaaf warri gandaan gooxiin ምናምን biyya jirtaniin akka jirtaniin kuni Jawaar tokkoffaa, kuni Jawaar lammaffaa, kuni iskii meeqa Jawaariin fiduu haa taa'u, Haceen erga ummata isaatiin adda bahe biyyoon itti hasalphattu waggaa 2f wayiif deema. Maan fidina artistii tokkocha akka Hacee na Jawaar fiduumi, Hacee fiduumi, maraata akka Aslii kana fiduu hin dandeettan. Aslii fiduu hin dandeettan. Asliin isuma dhugaa Rabbi, Aslii waggaa meeqa turee dhufee yeroo meeqa akkaawuntii irraa gubanii namni akka galaanaa jala yaa'u kana, wallaahi wallaahi, osoo nama du'e ana fiduu hin dandeettan. Bakka anaa nama buusuu hin dandeettan. Asliin aslii dhuma yeroo kamuu, wallaalas haa ta'u, beekaa gowwaas haa ta'u, waan fedhe haa ta'u, fiduu hin dandeettan, fiduu hin dandeettan. Jawaaris Jawaari, iskeelis iskeeli, itti aanas itti aanaadha, Marroonis Marroodha, Daawudis Daawudi. Hunduu maqaa garagaraa qaba, bifa garagaraa qaba, riskii garagaraa qaba, jaalala. Namaa mootuu hunduu qaba haga humnaatiin. Amma hawaasa Oromoo biratti, ummata Oromoo miliyoona 50 biratti sadarkaa tokkoffaa irra eenyutu jira? Harargee biratti, Arsii biratti, Baalen biratti, Shawaa biratti, Jimmaan biratti, Wallaggaan biratti, Walloon biratti, Iluuf Boorana biratti, Gujii biratti, Karrayyuu biratti eenyutu jaalatamaadha? Eenyutu hunda fakkaata? Kutaan hundi eenyuun keessatti uf argaa jette Jawaar ijaarraa kana keessa. Namni jabaan sabni Oromoo qabu, kan ummanni Oromoo miliyoona 50 keessatti uf argu, Jawaar qofa. ABO keessatti uf hin argitu, barbaaddee uf hin argitu. KFO paartii Jawaar keessatti barbaaddee uf hin argitu. Bilxiginnaa keessatti uf hin argitu. Jawaariin tokkocha keessatti uf argita. Dubbiin kun dubbii qoosaa miti, dubbii nama waggaa 27 barateeti. Qabadhu, hiikeessitti hima. Ka Adda Bilisummaa Oromoo keessatti uf hin agarre, ka KFO paartii Jawaar keessatti uf hin agarre, ka Badhaadhina keessatti uf hin agarre, Jawaar tokkocha keessatti uf argita. Akkamitti uf argita? Oromoon kutaa 11 Jawaar keessatti uf arga. For example, Jawaar በአባቱ አርሲ ነው። አርሲ keessa jira takka jedhe. Takka jedhi naan abuk naaf adiisi share godhe. Jawaar abbaan isaa Arsiidha. Jawaariin keessa Arsii jira takka jedhe. Jawaariin haati isaa Shawaadha. Shawaan keessa jirti. Walumaa gala Tuulamni keessa jira lama jedhe. Lama jedhe. Jawaariin abbaan Arfaasee Wallagga. Wallagga keessa jira sadi jedhe. Sadi jedhe naan abuukum. Jawaariin Arfaasen Boorana. Gujii Booranni keessa jiran shan jedhe. Jawaariin ilmi isaa Oromoodha. Oromoon miliyoona 50 keessa jira sadi jedhe. Mee paartii tokkocha keessa akkatti Oromoon miliyoona 50 of argu natti as fidi, na kijibsiisi. ABO keessa, KFO keessa, Bilxiginnaa keessa, anything keessa mee nama akkatti Oromoon miliyoona 50 keessatti uf argan fidi. Jawaar teessuma lafaatiin Dhummuu gada Harargeedha. የት አላችሁ? የት አባት ነው ያለ? እስኪ ሌላ ሰው ka akka Jawaar kanatti Oromoon miliyoona 50 akka mastaawotiitti keessatti uf laalu mee as fidi. Kanatu si guba. Kanatu isin guba, hin beeyna, hin naaqoallen. Chilootaa barbaachisa. Dandeettii barbaachisa. Jawaarin Islaama keessatti uf arga, Kiristaana keessatti uf arga. Waaqeffataa dhaqeetiniin wajjin waaqeffataa jira, ilma Oromooti. Mee hayyuu Oromoo ka Oromoon miliyoona 50 akka Jawaar kanatti yoo barbaade keessatti uf argu as fidi. As fidii jedhe. Fidi, mee fidi, fidi, fidi. Nama dhuunfaa tokkocha akka Jawaarini bee paartii Oromoo ta Oromoon kutaan Oromoo hundi keessatti uf argu tokko as fidi. Maaltu isin guba? Maaltu isin hinaafsisa? Namicha kana Rabbitu iyyuu hafuura isaa urgeesse. Rabbitu hafuura isaa ol fuudhe. Jawaar hayyuudha. Hayyummaa irratti barumsa saayinsiitiin, barumsa ammayyaatiin gabbifate. Uf arge. Waan sabni isaa irraa barbaadu beeka. Yeroo dubbatu beeka. Yeroo cal'isu beeka. Isin kanan beektan. Ani koo dheengadda gizee jarri Waashingtan DC fi Ameerikaa kanatti dhalaa Tigree wajjin caffartu jibbee bar jara kana dubbachuu. አንድ ሰው leader Oromoo ta'ee, leader biyya tokkoo ta'ee, ፕሮፌሰር ምናምን ሆኖ እንዴት ከሴቶች ጋር ይጨፍራል እኮ ነው። Amma Doktor Asliin waamicha garagaraa hin deemanii yeroo dhaqan yoo yaada qabaatan yaaduma kennatanii kutan malee አይጨፍሩም አይጨፍሩም። አሁን ዶክተር jechuun maaliif hawaasa bal'aa kana hamilee isaanii eegan? Osuma wanni hundi barbaachisu, osuma caffaruun kun nu barbaachisu, amma gisee Chaayinaa kana deemnu ijoollee wajjin baranne hedduu jira gaa silaan amantanii amma gisee gara Chaayinaa kana deemnu walgayiidhaaf jechuun biyyoota garaagaraa kana yeroo deemnu shamarran babbareedduu kana fidan. Bakka Doktor Asliin dhufanii, Doktor Asliin namni waggaa 27 saba isaaniitiif waggaa 27 osoo hin nyaatin hin dhugin biyya keenyatti baratan dhufanii jedhanii yeroo chiikota babbareedduu kana bitan, chiikonni kun bakka na dura akkatti paantii hundaan kadhanna isaantu jira. Si galee. Ani maqaa saba kiyyaa eeguuf garuu አላረግም፣ አልደንስም። እኛ ፕሮፌሰሮች እኮ qabsoo deemaa karaa cufaa jennaan gaabbanii caffaraa turanii caffaraa turtanii viidiyoo keessatti jira walla caffaraa turtan. Har'a afaan kamiin alaabaa keenya lafa kaaya? Afaan kamiin Jawaar irratti afaan bantan? ትናንትና ስትጨፍሩ ነበር። Obboleessi keessan Jawaar Muhammad mana hidhaa jira. Baqqalaa Garbaa mana hidhaa jira. Shamsaddiin Xahaa mana hidhaa jira. Buzu qeerroof qarreen kumaatama mana hidhaa jiranii, ati dhalaa Tigree wajjin caffarta Ameerikaaf Kanaadaa keessa deemte. ወይ ዘንድሮ ስንት ነገር። Hidhamuun Jawaar እኮ gingilchaadha ba. Hidhamuun Jawaar firaa fi diina Oromoo, abbaa garaatiif abbaa haqaa addaan nu baase. Alhamdulillah. An jedhee ture. Ani gaafa Jawaar ila dubbiin tiyya, polotikaan kiyya barana qofa gibii naa rukute, goolii barana qofa naa galche. Xiinxalli kiyya jechuun dhibbaa dhibbatti akka nama waggaa 27 baratee tokko barana waggaa 2n kana malee xiinxalina. Gaafa Jawaar bokkaa miti bakakkaan filannoo baranaa nun hambisu jedhaa ture, Oromiyaa keessa deeme, yaa Jawaar kiyya atti saasaat jedhe la. Jawaar yoo bara inaani bakka haasawni Jawaar naan taane itti dura dhaabbadha. Jawaar dura dhaabbadha. Jawwee koo atti saasaat. Abiyyi Ahmad Alii dheeraa yoo akka Gaddaafititti mootummaa Liibiyaatti asiin kallacha kana minni surrii facaasanii Araat Kiiloo keessaa gurra isaa qabanii gad darban malee filannoon hin bu'uu jechaa ture. Bu'uu dide, kun agarraa achuma jira. Mataa dhagaa godhe. Mataa dhagaa godhe achuma ta'a. Ayya achuma. Waggaa 2 duratti tilmaamne, osoo Jawaar faa hidhamin duraan, gaafa Jawaar akkas jedhe deebii deebise, live dhufe. Deebii deebise, kun achuma ta'a. Ammallee hin bu'u namichi. Hin bu'u. Yoo rabbummaan laaffisee xiqqoo raafmata gara Oromummaa kana hin qaba. Mumkin seenaa tiyya fa'aa aangoo dabarsee kenne jechuun haadha wajjin kutaa 1 hanga 8 baratamu akkas jette. Yoo na shawwaddee haa an fuudhullee na shawwadde hin beeku, anaaf abbichuun kutaa 1 hanga 8 waliin baranne jette. Jaartin seenaa tiyya fa'aa yoo dabarsee kenne nugusa saddeettaffaa taate minaamin jedhaan. Abiyyi amma I think amma qawween maal minaamin kanaan amma hin bu'aa jedhee abdiin hin jiru beektan, mumkin seenaadhaa dabarsee kennuu mala. Because haadha wajjin kutaa 1 hanga 8 baratanii. Barataa jirti, amma seenaan barumsa barataa jirti. Kun as jala amma Suleyman Amboofaatu beekan leenca kennaniif waan isiin boru mootummaa taatu, gaafa mootummaa taatu kaadiree ta'uuf, amma warri akka Iluu Suleyman Amboo jennaan jira, damiina Oromoo as jala comment argaa jira, warri akka firii Oromiyaa fa'aa, giftaroonni guguddaan jechuu, giftaroonni guguddaan Oromoon qabdu ni galee leenca fa'aa kennaniif. Maaliif? Gaafa isiin mootummaa taatu akka isiin haati fi isiin fira Abiyyi haadha isiin taatu waan beekaniif leencaan sossobaa jira nama gara TikTokii kanarratti. Carraa sani nama gaafa Abiyyi mumkin carraa amma tasfaa jiru akkas Abiyyiin harkaa mumkin ilmooti yoo fuute malee qabsoon waan harkaan fuutan natti hin fakkaatu. Isin waan jaa warri hinaaftan hinaaf. Kunoo hin jira jedhee hin jira. Ila warri hinaaffaa garama hinaaffa irratti isin uuma hinaafa. Namichi fagaateera. Abiyyi immoo nama isin diina kana jettanii kun ani koo inni nama dalagaa isaa mormuuf fagaachuu isinitti himuun garagara lala jara kenna garagara. Abiyyi kun Araat Kiiloo keessa jira. Araat Kiiloo san keessa yoo fedha ofiitiin na antee taqabat bakka yenee bakka akka lamaan sanatti nama dabarse malee kilaashin fiffiine achii baafnan በጣም ይከብዳል። Ani dhuguma isinitti hima. Kana jechuun hin hidhatina jechuu kiyyaa miti. Abdii isin kutachiisuu kiyyaa miti. Ani abdii isin kutachiisuu kiyyaa miti. Abdii isin kutachiisuu kiyyaa miti። በጣም ከኛ ርቋል። ሰውየው ርቋል። Jawaar immootu Abiyyiin harka 100 fagaate. Ina garaagarummaa Jawaarii fi Abiyyi isinitti hima. Garaagarummaa Jawaarii fi Abiyyi isinitti hima. Abiyyi asii ganda wal soddaa keessa ol fagaate. Bira dhaqee harkaan qabadhoo jette warri soddaa sin dhiisu. Jawaari onnee Oromoo miliyoona 50 kana keessa fagaatee daaba mana ijaarrate. በጣም ገባ። Onnee Oromoo miliyoona 50 keessa nama mana daayimandiin dahaban ijaarate keessaa baasa yoo jette si galee hin ulfaatan bahu, yookiin onnee nama saniitu buqqaa, onnee nama saniitu dhaabata, nama santu du'a. ila ፕሮፌሰሮች እነ ስኬሮች እነ ምናምኖች እነ ምናምኖች isinumatti himaara. Ijoollee xixiqqootti himaa jiru. Ani ergaa kiyya kana ijoollee xixiqqootti himaa jiru. Profeesarootatti himaa jira. Hoggantoota Oromootti himaa jira. Ergaan kiyya kun hoggantoota Oromoo hundaaf. Waliigaltee Jawaarii wajji dalaguu dandeetta. Yaadaan garagara taate. Ati Jawaarii wajji dalaguuf dirqama karaa kaafaa dirqama yaada Jawaar fudhachuu hin qabdu. Namni mana tokko ijaaru citaa waliin saamu. Jawaarillee karaa nagayaatiin haa qabsaa'u. Marrolleen karaa qawweetiin haa qabsaa'u. Profeesaroonni illee Facebook irratti haa qabsaayan. Oromoon maal barbaada? Bilisummaa barbaada. Are you understand? እንግሊዘኛ ለማታውቁት Oromoon wanni barbaadu bilisummaadha. So kanaaf profeesaroonni gaafa Jawar hidhaa jiru uffata isaa caalbaasiidhaaf qopheesse ara waa meeqa dubbannee waa isin jechuun osoo obboleessi keessan ka wajjin qabsooftan hidhaa jiru ko uffata isaa caalbaasiidhaaf qopheesseera. Profeesarooti. Maa namni dhugaa isinitti himamu dhabamaadha koo. Alhamdulillah. Anaa gurraacha kana yaa Rabbi baguma garee tokko nama saayizii tokko qabatu nan godhin. Wallahi ani self confidence wanni ufitti boonu, wanni an ufitti boonu yeroo kamuu ittiin gaabbine, yoo du'alle ittiin gaabbine, cinaa tokko qabachuun beeku. Cinaa tokko qabachuun beeku. Garee tokko qabachuun beeku. Ilma Oromootti balleessan aaxiftaal abbaa feete maantaan. Jawaar amma yoo balleesse an dhufee nama itti ka'u irraan kaayanne argaa turtan gilee meeqa OMN tan dhiifama gaafachiise. Gaafa Kamaaliin faa haffatan. Rabbi rahmata haa godhuuf amma gara dhaqeen agarre inni illee sooran baay'inatti fakkaate. Kamaalii jedheetiniin Kamaal galchuuti jedhee OMN taraa sadi nama dhiifama gaafachiise irraa an kophaa kiyya. Gizee ana isin Facebook kana dhufu nama yeroo san Abdusalaamiin faa erganiitiin dhaqanii dirree xiyyaaratti waraabaa turanidha. Viidiyoo jira, sobaa miti. Sini galee. Anything jabaa fedhe yoo ta'e Oromootti balleessita taanaan no. Dubbii Oromoo miituu irratti profeesara feete yoo taate, profeesara feete yoo taate cal'ifnee sin lafa. Profeesara feete, injinara feete yoo taate. Gabaabumatti akkasi. Jawaar kana inshallah alaabaa yoo irraa baafatte Oromoon guutuun uffata ayyuu osoo inni lubbuun jiru gurgurattan qullaa yoo deeme Oromoon hin jaalata kana amantu. Qullaa dhalate kana Jawaar yoo ummata isaa keessa deeme ummanni ni jaalata. Alaabaa miti. Alaabaan immoo talaaba tokkooti miti. Akka gandaatti yoo barbaadan namni yeroo irraatiif alaabaa sana bu'uure dhalata Harargeeti, alaabaan ta Harargeeti. Wallagga, Arsiin, Jimma, Shawaan lafa kaa'u qaba yoo barbaachisaa ta'e. Wallagga, Shawaan, Arsiin, Booranni kunniin lafa kaa'u qaba, alaabaan ta Harargeeti iyyuu malee ta Wallaggaati miti. Maal nuti tan ijoollee Wallaggaa alaabaa ta'e lafa kaa'ettanii? Harargeen ittiin haa bashannantu shaggooyee nullee dhayinee shamarran isaanii fuune uffannaa warra soddaa taane yoo barbaadan gandummaa yoo barbaadan gandummaa gandatti galchuu yoo barbaadan alaabaan ta Adda Bilisummaa Oromooti miti, ta Harargeeti. Ifaajee itti qaban maa akkuma qubee irraa fudhattane alaaballee irraa fudhachuu barbaadanii homa meeqa nama saamtanii amala warra soddaa bichuu kana eessaa fiddan yaa jara keenya bannaataachuu ta'uut tokko jedhe. Karaa amantiitiin yoo dhuftan immootu namichi alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo ta'e namni bu'uure dhalata Harargeeti, Islaama, Pheenxeef Kiristaanii dhiisaa ka maal gootan. Gaafa Islaama jennu immoo Muslim akul Muslim isin warra barreen gaddaa dhiyoo kana rasuula nabii Rabbii arrabsaa ture. Si galee Muslim akul Muslim waa jedhamu jira, wanni Muslima ta'e guutuun alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo akkana godhuu danda'u qaba. Dubbiin hamtuudha beektani. Yoo isin diiga jettan asliin isin diiga. Daran isin diiguu danda'a. Ani isin diiguu hin danda'u. Hin barbaadu. Hin barbaadu iyyuu malee amma wal isin nyaachisa. Wal isin nyaachisuu hin barbaadu. Tokkummaa keessan barbaada. Akka nama tokkummaa keessan barbaadu tokkotti alaabaa tana Oromoo miliyoona 50tu maqaa isiitiin anta Oonag jedhee itti gara Abiyyuu ittiin arrabsamaa jira bara. Abiyyiin bara isin ilma Minilik jettanii kun Abiyyi ውስጡ ኦነግ ነው jedhamaa jira bara. Haqa irraa qaba jechuudha. Ittiin arrabsaa jirti alagaan. Abiyyi haqa irraa qaba. Alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo sana Jawaarii miti, Taayyeen, Hangaasan, Abiyyi, Adaanechi, Baacan hundi isaanii, kaadireen bilxiginnaa afaan Oromoo dubbattu haga addisuuf hamba'utti haqa irraa qaba. Maaliif warri soddaa gisee itti ka'u ኦነግ ነው። ኦሮሞ ሲፋቅ ውስጡ ኦነግ ነው jedhamaa jira. Duraanis jedhamaa turan, ammas jedhamaa turan jiran. So kanaaf alaabaan paartii takkaa miti. Namni afaan Oromoo dubbatu kamii sabboonaa haa ta'u gantu, sabboonaa haa ta'u gantu, kijibaa haa ta'u dhugaa dubbata, beekaa haa ta'u hayyuu, sheekii haa ta'u qeesi, fokkataa haa ta'u bareeda, dhiira haa ta'u durba, jaarsa haa ta'u jaartii, qeerroo haa ta'u qarree, uffatee ittiin bashannanuu maftu ነው። Jaame maal taate achi asi fuudhama. Utu kenni uffata achi. Baba. Yalla. Shayit. Achi deemi, kaameraa si fuudhaa. Dhabne seenaa ati amrii miti. Enna akkasi. Abba yet. Waliin jetti qabsoo irra jirra ba. Qabsoo hadhaa geggeessaara. Tiktookii seetaa kun siyaasa polotikaa xanaxanaa jira ishee. Ati gaafa xiqqoo guddatte naa baratte nugusa saddeettaffaa naa taata ishee. Okay? Nugusa saddeettaffaa taata? Okay. Ayen shi. Ani dhiyyo ati nugusa saddeettaffaa taata? Eh. Okay. Akkasi kun seenaa nugusa saddeettaffaa ta'uuf murteessitee jirti. Murteessitee jirti. Nugusa saddeettaffaa. Kanaaf ilma Oromoo ta'ee afaan Oromoo ka dubbatu kamuu jechuudha. De. Na na. Afaan Oromoo ka dubbatu kamuu alaabaa Adda Bilisummaa Oromootiin shir bittin jechuu maftuun. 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 Alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo uffachuuf ulaagaan jalqabaa Oromoo ta'ee dhalachuu qofa. Dirqama Wallaggaan ta'uu qabu, dirqama Arsii ta'uu qabu, dirqama Numalee ta'uu qabu, dirqama Kafaa'oo ta'uu qabu, dirqama Abaa'oo dhugaa ta'uu qabu, dirqama Abaa'oo kijibduu ta'uu qabu, dirqama Jimmaan ta'uu qabu, anything ta'uu qabu. Anything. Oromoo ta'ee dhalannaan alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo tana halkanii guyyaa yoo ufiin hudhee ufiin ajjeese namni isa gaafatu hin jiru. Yeraasuu no. Waan isaati. Abbaa isaatti irratti du'e. Haadha isaatti irratti du'e. Obboloota isaatti irratti du'e. Hayyoota miliyoona lakkaa'amantu lubbuu ofii kenne. Maqaa kana jiraachisu. Akka raayyootti hin dhufne. Alaabaa tana uffatanii bar waraanni jaarraa abbaa gadaa alaabaa tana uffatee qotee bulaa keenya ka baadiyyaa ka Oromoo kanneen bira yoo dhaqee, bar ati Oromoodha yoo jettuuni, ani Oromoo miti, Itoophiyaadha jedhee waraana Adda Bilisummaa Oromoo durii gabareen Oromoo ajjeesaa ture. Seenaa beektu? Hin beektanii? Ani daarattiin isin argitan tun, wallaahi, nama rabbiin lama jedhe, nama jaarraa abbaa gadaa wajjin taa'ee shaayii dhuge Yamanitti. Dheerii daarattiin isin argitan tun nama safaaxan seena. Aslii kana maaliif namni jaalata? Maaliif namni jibba? Iccitiin beeytanis. Iccitiin beeytan. Wallaahi, kunoo ani halkan kun naan bire nama jaarraa abbaa gadaa wajjin taa'ee shaayii dhuge. Yaman sana'atti jechuudha. Hayyuutti siixanii waan qorattan. Beekatti siixanii waan qorattan. Gootatti siixanii waan qorattan. Feesbuukuma gubbaa dhagaa jedha. Nama yaadatti, nama sheekatti, nama qabsaatti, qabsaa gameessatti, nafa lafa bulatti itti siqa hunda waa gaafadha.